بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'aas akkuma beekamu gaaf deebii isiniif dhiyeessinee jirra, turtii gaarii. Egaa daawwattoota keenya, irra nama tokko harkannee jirra, gaafii niin gaafadhaa, mee yoo naa deebise ni ilaalla, waliin ilaalla. Hayyee. Saahiba kiyya, dura dursaa maqaan keenya mee? Akram Muhammadiin jedhama. Akram Muhammad, gaafii deebii takka si gaafadhu. Na gaafadhu, rakkoon qabu. Egaa waan eega na gaafadhu waan jetteef, mee waan dhaabbisaan eegaltee taa'umsaan fixu naaf hime. Waan dhaabbiinsaan eegallee taa'umsaan Taa'umsaan finnu. Jimaadhaan saakaa ni bitanna, dhaabbannee bitanna, teenyee finna. Miti, mee carraa biraa siif hin kennamee mokkor. Dhaabbiinsaan. Naa dabartu, hin beeku tana. Hin beektu. Egaa daawwattoota keenya, ammaayis nama haarii finnee dhufnee jirra, mee gaafii teenya ni ilaalame. Saahiba, maqaan kee eenyu siin jaammee dura? Kebeekii Abbaasin jedhama. Keebeekii. Mee gaafii takka si gaafadhu, gaafii deebii takka. Hayyee, ni dandeessa. Okay. Egaa ni dandeessa jette. Mee waan dhaabbisaan eegaltee taa'umsaan fixu naaf himi. Dhaabbisaan eegaltee taa'umsaan fixxu. Jimaa. No, mee mokori, carraa biraa takka siif hin kenna. Salaata. Allahu akbar, deebisaa harkatee jira. Egaa daawwattoota keenya, ammaayis nama biraa isiniif finnee jirra, mee maqaan kee eenyu? Huh? Maqaan kee? Mustafaa Ahmed. Mustafaa, mee ammaan tana gaafii deebii takka si gaafadhu. Gaafii deebii takka si gaafadhu mee. Waan nan gaafatiin xiyyaafuu araara na fixeetiin tanaan Obsi, mee xiqquma. Hayyee, egaa eegana gaafadheette, mee waan dhaabbisaan eegalanii taa'umsaan fixan naaf himi. Waan dhaabbisaan eegalanii Taa'umsaan fixan. Waan dhaabbisaan eegalanii taa'umsaan fixan. Muka. No, hin harkanne, mee carraa takkatti sii doo. Jaldeessa hojii diimtuu sun. Hin harkanne. Isa daawwattoota keenya, ammaan tana dadhabdee ta biraa takkatti sii doome. Ni hayyamtaa? Mee ni yaalee. Hayyee, egaa eegeette. Yaa Rabbi nuu kanni jaanii kadhatanii, gizee Rabbiin itti kanne dura fiiganii. Yaa Rabbi nuu kan jaanii kadhatanii. Gizee Rabbiin itti kanne dura fiiganii. Kadhatanii dura fiiganii. Gizee Rabbiin itti kanne waan san dura fiigan isaan. Wanti kadhatan maali? Riskii duran fiigan qaba. Maali mee, mokkori. Rabbii ni kadhatan, kaayee ni kadhatan, ni kadhatan. Bishaanis itti kan. Rooba. Egaa daawwattoota keenya, harkatee jira deebisaa. Hayyee, eegeette. Yaa Rabbi nuu kanni jaanii kadhatanii, gizee Rabbiin itti kanne dura fiiganii. Allahu alam, hin beeku. Hin beektu? Hin beeku jee jiramee. Yaa Rabbi nuu kanni jaanii kadhatanii, gizee Rabbiin itti kanne dura fiiganii. Rooba. Raawo, harkatee jira. Ammaan tana gaafii lama si gaafadhe, takka achiin si fidaamee dhaggeeffadhu. Taate. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam eessa dhalate? Makkaadhaan isaa Makkaa. Allahu akbar, deebisaa harkatee jira. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam mee eessa dhalate? Bakki inni itti dhalate Madiinaa. Hin harkanne deebisaa. Daawwattoota keenya, mee gaafii takka si dammaa isa waan harkatteef. Meetti na hidhe. Hayyee, gatti na hidhee jette. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam eessa dhalate? Sallallahu alaihi wasallam. Makkaa. Allahu akbar, harkatee jira, sadirraa lama fidde.